Gootota Oromoo isatti koomandoo tooree tottooba'a haawusoo nasiroo duuleen faaka hawwasii leenjisoo dhiigaa harka laachuu dinnaan harma muran harka kennuu dinnaan harka muran sanyii balleessuudhaaf isa garaa biintuudhaan adamsan. Mucaa kanallee kana taatee ni beektanii right? Ni beektanii ummata Oromoo? Namichi kun akka malee na godhe obboleeyyan kiyya. Namichi an dirqameetiin as bubbarrabbee ummata keenya. Ummata keenya dirqameetiin as bubbarrabbee yaa obboleeyyan kiyya. Namni kun bara 2016 wal fuune biyya tana keessatti Ameerikaa, United States, Minnesota isin galee Samboda ka'eetti biyya tana irraa bahee United Kingdom UK dhaqee. Achitti gaa wayii makanaaf deeme. Biyya san dhaqee ka'eetiin 2019 biyya san dhaqe. Diddama keessaas. Sinigala. Ilmi Oromoo tokko, ilmi Islaamaa tokko namatti hin taphatu. Anin tu wani na irratti tokko illee hin jirti. Obboleeyyi keessanii intala Islaamaati. Obboleeyyi intala Oromooti. Haadhaan qaba, abbaan qaba. Yaa Oromoo. Namarraa hin daladhe abbaa mucaati jee ka'ee dhaqee biyya san. Naas gaddadeetiin hafna godhee ka'ee dhaqee biyya san. Oromoo. Mucaa bishaan qabadheetiin dhaqe. Everybody ni beekan. Warri UK dha. Warri UK ni beekan akka jirutti. Achi dhaqeetiin horiin boonis lee ni beektan. Tikeeta muradhee mucaaf tikeeta muree muradhee ka'ee guzee lama achi deebi'e. Oromootiin. Isinii galaa? Tara lama UK deebi'e. Maallee ni dibaa? Ni beektan. Ameerikaanis lafarraan fiddu kana dalaydee carraaqee fiddi. Carraaqinee fidna. Borofa kana keessa deemnee qabbana keessa deemnee isinii galaa? Tara lamaan biyya sanitti deebi'e. Waraqaan agodi jee waraqaa aruusaa fi kana kana baallaqa tiyyaan. Ani bareedduun tun isa bitachuuf mee abbaa mucaati gargamaan kee Ameerikaa irraa bee UK dhaqe jeeti hee UK jala dhaqe tara lama. Yaa uummata keenya namni namatti taphachuun gaariin isinii galee. Taa'ii qaboo deemi taa'ii filiis taa'ii deem taa'ii. Dirqama maa Facebook irra na baase malee hin ba'u ni gubadde naan gubadde wallaahi. Ni gubadde. Oromootiya. Tara lama UK-tiin deebi'e. Oggulama marlam. Everybody beeka warri UK dha. Aruuza godhee waa hunda godhee fitin dhufu. Waraqaa naa godhi jee. Jalanii deemattaa hin jee. Naan jee. Waraqaa waa hunda babaasneeti. Tara lammaffaa jechuudha. Waraqaan ikaa biyya san irraa baafne achitti illee yaa'ii na godhee jechuudha. Boksii hundaan na dhawee gaafa koronaan jiru san uummanni UK ni beekan. Ollaan poolisatti fidee poolisaan hin tuqinaa jee anummaan baafadhee halkan lama eerpoortii bulee xayyaarri hin jiru ture. Qabbana san keessa jechuun ilmoon bishaan. Airporti buleetiin airporti irraa Ameerikaa deebi'e. Uummata keenya. Isinii galaa? Nama akkas na godhee ala airportii na bulche san isinii galee nama saniin waraqaa godheef Oromoo jee ilmoo Oromooti jee mucaan qabaa fi mucaa kana ni gartani. Waraqaan agoosisa waraqaa Ameerikaa. Isinii galaa? Waraqaan agoosisiisa. United Kingdom irraa achirraa dhufee kana isatti waraqaa godheef.
mucaan qabaaf. Hatta kana biraa dhiirti biraatti dhufurra isuma qabbaa mucaarra wayya jeeti isinii galee. Gurbaan kun horii kiyyaan baase akkanatti dafkeetiin fide dalagee abbana keessa deemee ilmoota na wajji. Isinii galaa. Oromoo dhagaa akka jirtutti sheer walii godhaa sheer walii godhaa yoo rabbii keessan guyyaa qiyaamaa sodaattan ani obboleettii teessan intala Oromooti sheer walii godhuu qabdan addunyaa guutuu waliin ga'uu qabdan addunyaa guutuu waliin ga'uu qabdan waa hundaan gabbaasaa hunuma rabbii wal sattaraa jee waan takkan sattaru sutiriin hin jirtu. Isinii gala waraqaa kiyya fadha obboleessa kiyyaan yaa fidadha fadhu nama biraatiin fidadha akkaan fadha namni namatti hin taphatu ilmoon tala Oromoo takkatti hin taphatu ani isa amaneeti hatta Kanaadaa kanarraa namni nama fidu hin jiru Kanaadaa kana gartee Minisootaa cinaa namni nama fidu hin jiru abbaa mucaati waan fadhallee ta'e abbaa mucaati jechuun na goosisiise malee hin godhu silaa nama biraa dhiira biraatti fidurraa ani tala xiqqoodha jaarsaniin fedha. Hai, hajaarsa dhii dulloonni nu warra fuudhaa jira. Hajaarsa fuudhuun feena hin jiru. Kan akkuchaa kanarratti naafu ni fuudha. Isinii galaa. Oromoo, sheer walii godhuu qabdan addunyaa guutuu waliin ga'uu qabdan. Namni kun waan inni na godhe isinii gale. Ni nima. Nama meeqatti himadheetiin. Aboo ofirraa na gadhiisi. Yookaan addabbaan waraqaa kiyyatti hin taphatin jeen arra divoorsiin Ameerikaa fi UK ti malee akkana namni walii kun ni ta'a ammoo nama biraa fidachuu hin danda'u nama biraatti fidachuu hin danda'u na hidhameetiin jira islii galee hidhameetiin jira hidhamee divoorsiin waraqaa harkan malee ummanni namarraa ni kadhachiif firdibeetti dhaabbattu malee nama kana ittiin as gaddatne Amerikaa kootu jee ittiin as gaddatne naa kootu hin jenneen dirqamaanii nabbooyee biyya san na deebisa tala lama deebi'eef godhi jee godheef bitti baasee horii kiyyaan akkanatti itti baase kuma meeqa dalageetiin fideen isinii galee Oromoo ani ilmoon qaba ilmoo kophaa guddisa mee dhagaa dubbiin tana mee anumarraa dhaggeeffadha obboleeyyan kiyyoon jarjarallee dhiifama naa godhaati gurbaan kun Oromoo jechaati an Islaama jechaati anan nattabada intala Oromoo noolitti haleel noolitti intala Oromoo intala abbaa lafaa Harargitti caccabtuun taane ballaan taane dullattiin taane isinii gala ballaa miti ballaa miti irra dulloonni meeqaa fuudhaa jira anis isaas gaddadee Ameerikaa kootu hin jenneen namna kana isinii galee eega waraqaan seentee wanni hundi dhumate booda biyya tana ni beeytanii biyya alaa meedikaala godhan malee hin dhufan ni beeytanii meedikaala godhan malee hin dhufanii meedikaala waan inni itti godhu hin qabu jennaan meedikaala maallaqa kiyya sitti kachi godheetti $400 kachi godheetti erge obboleeyyan kiyya meedikaala sanis godheetuma nyaateetuma na jala bilookirra na kaaye namichi kun naniikne takka yaa naniikne obboleeyyan kiyya naasiniikne achumani blookirra na kaaye callarraa ilmoon gaafatu obboleeyyan kiyya namni kun ilmoon gaafatu achumaan na jalaa bade obboleeyyan kiyya UK ni beeyti guututti ani dirqiin na jaaladhu hin jenneenan dirqiin na as gaddadee isaan na jaaladhu kootu naaf hin jenneenan dhiirti kana bash akkana dhiirti dachicha guuttaa jirti hai namni intala Oromootti taphata intala Islaamaatti taphata Harargeetti Harargaan fadhi maan taala intala Oromootti taphata
obboleessa kiiraan silaakum jaatami gurgurat fadhu obboleessa kiyyatti fida fadhu biyya tanaa yoon jaarsaa isin naan taane Ameerikaan naan taane deemee biyya fadhe fidu calna godhe obboleeyyan kiyya calna godheeti Facebook irratti hin baay'eetin ummataa fi mee Facebook irratti hin baay'in nuti gaafata jaan ummata yala silkii kaasuuti nama dhibba meeqatti madda jechuun yuukattillee ummato hireetti yetta batee jechuun hireetti yettan ajaa'ib akka jaarsaatti taphatee jechuun maallaqa kiyyetta batee hiree kiyyetta batee isin galee as gubbarra ani Oromoo ani Islaama jechaa qaaqaa ol isin gala waa hedduun himame waa hedduun dubbachuu jira darra waa hedduu isin galee ani Islaamaa jaa ani muuziqaa dhiisee jaa Islaamni kana nama godha intala Islaamaa takka taphatanii ilmoota qabduufitti akkam firraanii ni kaan afaaniin qofan ta'u akkam firraanii ni qaadii dhaqee kaan firraanii ni afaaniin qofan ta'u waraqaa barbaadan jirri firdi beetii waraqaa barbaadan akkanumatti ni dhamee ta'an ummata keenya Oromoo Islaama yoo Rabbii sodaattan namicha kana yoo Rabbii guyyaa qiyaamaa waan saatiin gabbaasa gaarra yoo Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaattan sheer walii godha yoo Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaattan Rabbiin isin gee yoo Oromummaa walii qaban yoo Islaamummaa walii qaban nama kana namni kun zulmiin irra dalage ani Islaama jecha zulmiin irra dalage ani wallisaa Oromoo jecha zulmiin irra dalage isin gala zulmiin irra dalage Rabbi wal sattaraa jee hin sattaru nini ma waa hundaan hima kana munaafiqa nini hima waa hunda saatiin hima Oromoo nini hima waa hunda saatiin hima kun namaa miti kun lafeen isaa badduudha naach barabbare ummato ach barbaariidha gurbaa Khadiir Martuu ach barbaariidha faradaadha ammas Islaamummaan inni dhugaan qabatan jirtu waan ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallam kijiba saati kijibaadha kiyyaa kijibaan guutamee jira ani intala Oromoo takka taphata ani hireeti jeta Ameerikaa kuma jaatan kan gurguradu kan nama fadhetti fidadhu taphata hireeti jeta taphata na hidheesitti tara lama biyya san na deebise horii kiyya gallaqee kun Islaama ulamaa inte akkasumaan kun gurbaan kun Islaamee gurbaan kun kara muuziqaa dhiise jaanii maallaqa wali guuraniif ummata keenya kaara argetti beelaa jiru Oromoo beelaa jumaa isaanii guurin maan guurin ummata keenyaaf ka beelaa jiru meeqaa jira mangistiin biyya sanii ni kannitiif waa hunda maallaqa ni kannaniif fayyaana qaba gabbee dalaga taha anta maallaqa isaatillee naan hin geenye garuu akka malee na godhe namni kun namni zulmiin kun akka malee na godhe sheer walii godha sheer addunyaa guutuu waliin ga'a waraqaa xiyyaaraanaa fuudha yoo Rabbi beektan UK warri UK jirtanis ni dhageessan warri UK jirtanis ni dhageessan aboos warri UK jirtanis guututti ni beektan waraqaa xiyya firdibeetii biyya saniitirraa waraqaa qaadii biyya saniitirraa fuudhee haanaa ergu waraqaatii yoo kaan ammoo waan isaatiin gad diddiiga waan inni godhaa jiruun gad diddiiga Oromoo waan inni godhaa jiruun gad diddiiga nin diiga
قد هاتو لا ورمو ميكت بتاي المرة دلي المو سنجرا غير إلا لوبا أشعر باري هاتو منافقة كنمو موسيقى دي سيجا الكوان برا قد أقول أشعر باري هاتو نما إني نما كن نما وبلايان كيا أنا لا وبلايتي تيسني أوكي بلايتي تيسني أشرا سر بيت كان بيو تكان لايف ربين بيو الموجين ترى لما بيجي يمكن نلفاش سيد تبع على نباس ترى لما يمكن ندبي سموجا بيشان قبلتين ترى يقول لما يمكن دبي هاري خيام باسين باسي أمريكا ورقة ديفورسي ورقة تملي نما بيرا في ده چندن دس هيدا ميتين جرا already هيدا ميتين جرا أكاي سنتو بزنا نمو بلوك رق ورجر تليفون أنا مرة شوفتا نمني سقافة چندن دو أبلا ينكيا نندن دم نمنو كن أورام وفين كبسا أيتشا أن إسلام أي فين جتشا إنت الإسلام إنت الهررجة إنت الأورامو أنا نتبتي الموساتي وجي أوصاني ساق بجو أوصاني ساوامي قدوا سيم مالك ترى غير جافي بران أنيو مالك يوكتنا ما يرجع بيالات بيتسانيسي everybody بيها هاي أرامو شر ولي قلا نمني خوني ظلمي دلالة نمني خوني ظلمي دلالة خدير مرتو مرات على الله ظلمي دلالة خدير مرتو هاشيشة دوغا دراكا دوغا خدير مرتو چون دراكا غور أما كودا صدق دراكا غورا جرو سونا كسب بيخوتين كي ترلام يوكي دكي مچاخنا جيت رفل لندن دو أمريكا ورا دراكا دوغو كانا جر هاشيشة دوغا منو سنيميتين جر أما ننتوب بني هاشيشة دوغا انتوب بني هاشيشة دوغا خدير مرتو ورّي ساي كان عرب سي تكان كيسن عرب سندن ديسن يو دلان تكان عرب سي ورّا هالكلو دو اگر سيسا بلو عرب سا ورّا هالكلو دو دلان اگر سيسا بلو هالكلا شيشة دوغا هدو لا بولا خدير مرتو هدو لا بيا عربا سنين باسا جيت هدو لا بولا فون سكسي دلغا بولا هالكن غوتو شرموتا خدير مرتو مراتا دلي دراكا garbage نانغو بدي بلا يمكن نرى اللالي نبي فهم اللي ناقودا دراكو قودا قدير مرتو نمانينا فرشو دوغا بافين چاريت سخرانا قلقلو عني تقولوا مالك بيتا يون الرقا يا رب نرقا حتو صلى الله على كجي بساج ظلمي نرى دلقي أنا نرى ظلمي دلقي وصو إني انتوبته موسيقى انتيس انجاين دران فيسبوك الربو خي تيسي فيسبوك الرتين بين وصون عنجاني نديس نوسي وني نقول هفان نقبل وصون توبتين درا فيسبوك الرتين بين عنجان نيم بانجين أما اللي خطوبتين جرو ديفا من انقافتين سرتين ظلمي دلقي جي وبلا ينكي أن انت لورا موت ظلمي دلقا الكان قوتو مانفوني أول باتا دلالتنا ما تسايرو مقار بيجن دراكا خدراكني قامون درب فتح ترطنا خنا دي فهم اللي ناقوداتي نين عارف ننقوبت دي جاكتا كنا قولو دردبي ترى لما نشد بي ما وانينكي ما اللي ينخي ينفني سيلي قالي هيرنتي ينفني لايفي خيتبته خدير مرتو وبلا ينكي يا اسلاما وبلا ينكي يا خرمو لايفي خيتبته خيانك جباده اسلامي كانت تبته امته خينيا نم تجي دراكا دوغا امل دراكا دوغا ربي نان غافتا ربي يا قيامت سني حقد ساعات انا كيس دوغا جرا هلكن غدا بلا ودو لا بولا بالا جيدا فيان سخرانا
kana hundan qabadde taa'u jiran sallallahu ala muhammad kijiba saati kijiba share gode oli dabarsa leba barbari qadir martu marata lamas wabbalayan kiya takkan te sandalan takkitin te sanna arabsa warral kan gutu huddu garsisa bulumale tanamusa qabdu nan garsisto ningu badde annin gubadde hireti yattabate laifi khiya ballese nabbalen ki laifi khiya ballese mallayni khiya nafne dalagatin akkan fida america la farran fudani man dalagatin yuke jira gurban kuna kamale na gode bucha kuna muchani sa kana muchani sa api hottu ko singatsa kana mucaan arka ummata oromoon hin beekne hundi laala arka kana mucaan laal kana mucaan isaa kana kunoo laala sheeru walii godha addunyaa guutuu walii dabarsa ummata keenya qaldiin hin jirtu okay qaldiin hin jirtu hireti yeslana dise mallayni be goyya hireki yattabat akkan nam to kolle fidachun dandanya hidame taawjir divorce yon fragona si warqa hikka afanin taw yon qadir warqa fidden american basi ne itemala hintaw min duan sallallahu ala muhammad kana rabbi sadatu akkana birna rabbi sadatu sallallahu ala muhammad ja hattu rabbi ja hasalan ne qasamanne Akbar barimo hay Akbar bari namak kijibu kharabbitin kijibne kharabbini saarku namak kijiba ha chisam kijiba mo abba draka mo bo khadrakni kamun daraf fiteba hatticha kana islamu magaba kun oromu magaba andirki na amerika isa fida yon fene dirki na fidu nin jirtu yo abba fade male dem dirki na fidu nin jirtu amerika dirki as canada kana rana man fida namni takkan dalan takkan fi warra jalatte warra wala mane male canada kana rana man fidan asiku khayadin tarala man biyasani debe abba mucati me abba muca kana rajira lama fraf dibidur ran tala dikko hay jasina bar bakisa hay ummata kain akkana na gore ummata kain cher wali wala dunya unda wali ngaya kijiba saati gurban kun kijibada sallallahu ala muhammad kijiban nazallame harina bo uredi yatabade uredi yachufe hakka so son dandenya na gore zulmina radda lage ya ummata khani dirqama sirran nabase akkana wal godum garida akka ada oromo tis akka sharia islam tis ya ummata khani akkana wal godum nijra ya ummata khani nibe ka war UK everybody nibe kan UK nibe I'm not moving. It's moving. nama minni halkan la chufateta 24 hours gize Facebook arra bo dibe gabba male nama minni You're not moving. binesa finni tokko Ayo. share wali goda wali dabarsa hatticha saatiluda hatticha waraqati yarana fuda wali UK jirtan tira geessani share wali goda Oh no.
Hatticha waraqaa biyya firdi beet irraa fuudhi naarraa fuudha. Waraqaa qaadii ta'iikka irraa naa fuudha. Waraqaa san malee hin taatu. Zoorsii godhu malee hin ta'u. Hatticha kana irraa naa fuudha waraqaati. Leebaa. Waa'ee kiyyaas gubbabbee haa dubbatu. Isaa dhiira. Now do this, okay? Lots of it, okay? Maalummaa kiyya na beekan. Walit dhufne adda baane. Nama seeti waraqaa isaa godhe. Nama isa see. Hattuun bakka harkamtetti qabamti. Oh my god! Kan islaama jee Oromoo booyee. Goodness. Oromoo islaamaa booyee maallaqa walitti qabaniif. Kijiba achi barbaarii. Naan gubadde obboleeyyan kiyya niin gubadde. Ummata keenya akkana wal godhuun ni jirti. Diraaka abbaa diraakaati. Diraaka dhuga. Amma 18 diraaka dhugaa jira. Farshoon. Achi barbaarii. Hattichi achi barbaarii. Hattichi ummata keenya kan islaamaa kijibu jira. Sallallahu alaihi Muhammad jee. Achi barbaarii. Diqaalaadha inni. Kashanyiin isaa badduuti. Qubanyaadha. Hattuu dhalaa Oromoo meeqatti ilmoo irra kaa'ee biraa deemu. Takkaa ilmoo takkaa dubbisee hin beeku. Hattichi. Jecha tokko as gubbarra beeyaa jiru. Qaxxitaa tikeeta amma sa'a tana keessa muradhanii qaxxitaa biyya sanii dhaqaaf. I don't want this. Jecha tokko as gubbarra beeyaa jiru. Waraqaa tiyya qofaan barbaada waraqaa tiyya. Firdi beetii biyya sanii irraa fuudhee waraqaa tiyya gadi ergu qaba. Hatticha. Laayifii namaatti taphatee ati inni gammadee taa yallam gammadee taa'uun. Hin jiru gammadee taa'uun. Dark. Rabbiinis ni harka. Hattichi gammadee taa'uun hin jiru sallallahu alaihi Muhammad kijiba. Gubaddeeti kan inni as gubbarra bee waan takka isaatiif inni naafoon. I'm USA, I'm citizen United States. I'm citizen America then. Okay? Takka namatti itti naa jiru. Dhiirti akkana laf xif. Maraataa fi raadii seechaa jiran. Maraataa. Sallallahu alaihi Muhammad kijiba. Rasuula keenya faarsa sallallahu alaihi wasallam. Namni islaama akkana nama godha. Brother, he's happy. My brother is my third. Namni diraa ka dhugun dhufu Ameerikaa. Ajaa maa sattar inni sattar. Hin sattar. Maaf naneesis osoo akka dhugu beeku. Waraqaa tiyyamaa balleessa. Hiree kiyyamaa balleessa. Achi barbaarii ilmoo namarra dhiise. Eenyu ilmoo guddisuu danda'a biyya tanatti yoo abbaan lama ta'e malee. Yoo guddisuu baate masruufa irraa fuudhaniif yoo guddisuu baate. Ameerikaan funyasaa qulqullutti. Yoo guddisuu baate waan itti masruufan gartee san irraa fuudhaniif. Waan itti masruufamu. Sii galee as laali kunoo gurbaa isaa. As garagali boo. Huh? Lala. Hatticha kafeetan faarsaa malee ani hin faarsu. Abbaa diraakaa kana ajaawa. Dabarsaa ni dhagayaa wacha keessaa. Narra laalin aannan nan gubadde nin balbale. Nin gubadde. Ummata keenya ka Oromoo ka Islaamaa. Akka malee wanni keessa seenee jira. Miira keessa galeetiin jira obboleeyyan kiyya. Aaraan qaba. Bilookirra na kaa'e akka waan takka hin gaafanne. Bilookirra na kaa'e obboleeyyan kiyya. Maa akkamiin ta'a? Anaafis yaada. Hatticha kadir martuu jechuun wanta gubbii isaa takka illee nama hina. Akka haati tiyya na dhaltutti isa beekan. Hatticha kana. Obboleeyyan kiyya. Waan narra laaltan takka illee hin qabu. Wallaahi fiirii yaabbate. Nama fidachuu hin danda'u.
Karaa takka sosso'uu hin danda'u. Meeree jittiin jira. Akkuma badillee nan gargaara. Budaadha namichi. Namichi lafeen isaa baddu. Nama akkanaa takkaan agarree. Amaneetiin waraqaa kanatti godheeffan isa amanee. Ani UK jira jees UK jiraatu. Maaliif hiree namatti bata? Hiree namatti bachuun eessa jira? Eessa jira intala dhalaa Oromooti taphachuun? Haadha tiyya tana dhalte osoo hin ilaalin intala lama biyya sanitti deebi'e uummata ka'e. Kanaan na aarsan. Haadha tiyya takka laaleen beekuun biyya kiyya dhaqee intala lama biyya sanitti dhaqee isa laale. Akkamiin intala Oromoo akkana godhe? Amma maaltu narraa irratti? Fadhu jaartootti isaa warra biyya dhiisee biraa deeme maan baafatin? Hiree namatti taphachuun eessa jira? Beeraan biyya sana dhiisee deeme ilmaan irra dhiisee deeme. Sadii tattaa dhalaa sadii. Adda addaa ilmaan adda addaa qabdi. Angoyin isa beekan Keeniyaan dhufe. Sharriis hin beeku. Itoophiyaa silaan dhufe ni beeku. Beekuun qaba sila Itoophiyaa hin beeku qaba. Keeniyaan dhufe. Waa'ee biyyaa maan hin beeku amaneetu sabboona jeeti. Sabboona Oromooti jeeti miti seenu. Kuni wal namaa. Guyyaa yoo malqiyaamaatti wal gaafa danaaf inni. Haqa kiyya kana rabbi irraa baasuu jiraata. Ni beekan uummanni UK ragaadha. Nama inni. Ilmoo kophaa guddisu jiru. Ilmoo yoo namni si eege malee dalagaa dhaquu dandeessaa? Dhiistee biraa deemuun hin jiru. Okkee uummata ka'e. Kun namaa miti bineensa ilmoo bineensaati. Bineensi yoo bineensi makkasaa harkate malee bineensi kun dhalaa namaa I think so. Bineensa moo? Bineensa haa hojii nama nyaatu barinni. Hadhalaa namaa quqqumsee fixe. Ilmoon irraa qaba jee gara galee ilmoo sadii sun laala. Hatticha ani islaamaa ani rabbiin sodaadhaa ani rasuulaan jaaladha jaa sallallahu alaihi wasallam. Eessaan rasuula jaalata? Eessaan islaamee jira? Toobatee jira inni? Toobatee jira? Rabbi irraa qeebalu toobaa. Haaci barbaarii. Obseetiin obse fixadhee bar. Obse fixadhee gabbee bar. Uummata fe'in. Ani intala Oromooti isin rifachiisu isin asaasanu. Isin rifachiisu laayifii kiyyatti taphate. Akka meedikaalaan seenu yoo kaja'u taate horiin qarshii 400 erge kun ogur namni ni jira. Riisiitaan qaba. Doolaara 400 Ameerikaa USA. Edaan inni diraakaa fi sodaate. Diraakaaf seenu sodaate na qabanii. Hatticha. Hireetiyya taphate. Hireetiyya balleessi. Ilmoon irra dhiise. Akkaan dhiira biraan laalla karaan irra cufamee jira. Dhiira biraatillee akkaan fidannee keellaan kaayamee jira. Keellaan kaayamee jira. Amma wanni isin gaafadhu uummata keenya ka Oromoo ka Islaama sheer walii godha jaa walii dabarsa. Waraqaa kiyya kan hiikaa qaadii biyya saniitirraa qaadii irratti na hiikaa osoo gurra kiyya irraa hin dhaga'u gartee akka naa gaxeer naa godha uummata keenya kan UKdha sheer walii godha walii dabarsa. Ni beektan.